dubartiin eenyu? Dubartiin haadha tasi deeyse. Dubartiin eenyu? Dubartiin obboleettiidha tasii wajjin dhalattee. Dubartiin eenyu? Dubartiin haadha warraati tabultii tandeessii bareechitu. Dubartiin eenyu? Dubartiin hawaasa kan hawaasa jaartu. Ashama harka fuunee daawwattoota keenya bakka jirtan marattuu nagayaa fi rahmata rabbii isinirratti haa jiraatu jecha araantanas gaadeebi'ee dhufee mata duree biraatiin. Mata dureen teenya araantanaa xiqqashoo jechuun adda maalii fi dubartoota irratti xiyyeeffatti. Dubartiin eenyu? Dubartiin haadha tasi deeyse. Dubartiin eenyu? Dubartiin obboleettiidha tasii wajjin dhalattee. Dubartiin eenyu? Dubartiin haadha warraati tabultii tandeessii bareechitu. Dubartiin eenyu? Dubartiin hawaasa kan hawaasa jaartu. So yeroo hedduu namni waan dubartii irratti yaada adda addaa kennata. Dubartii irratti yaada adda addaa kennachuu jechuun maal jechuudha? Takka obboleettii teetii irratti yaada addaa kennachaa jirta yookaan haadha teetii irratti akkasumatti haadha warra keetii irratti yaada addaa kennachaa jirta jechuudha. Dubartii jechuun akkuma dhiirtii uumamtetti dubartiinis uumama rabbiiti. Uumamni kun lamaanuu akka waliin jiraatan, uumamni kun lamaanuu akka waliin jiraatanii jiruu walii bareechaniif rabbiin guddaan uume. Haa ta'u malee nam tokko dubartiin akkanaa dubartiin akkasii je'eet ilaalcha adda addaa qaba. Ilaalchi kuni ani akka xiyyaa fi akka amantaatiyyatti ilaalcha dogoggoraatii je'eetiin yaada. Maaliifi dubartiin akkuma reefuun tana jenne dubartiin eenyu? Haadha teeti. Obboleettii teeti, haadha warra keetiiti, akkasumatti hawaasa keeti. So hawaasni dubartiidhaaf bakka guddoo qabu, hawaasni dubartiidhaaf kabajaa qabu, hawaasni dubartii barsiisuu irratti xiyyeeffatu, hawaasni dubartummaan alatti hawaasni biraa bakka takka illee dhaquu akka hin dandeenye yoon fi amanneen alatti dubartii kophatti dhiisnee kophaa dhiirti qofti yoo ceete akkasumatti dubartiinis dhiira dhiistee kophaa yoo ceete hawaasa kara tokkoon lamshaawaa tahaa jechuudha. So dubartiin tunigaa akkuma uumatti barachuu qabdi, akkuma uumatti isiinis hoggansaaf qophaa'uu qabdi. Maaliifi dubartii jechuun by the way I don't know waan dubartii taateef dubartiidhaa fi carraa guddoo kennite naan hin je'inaa malee dubartiin tuni hawaasa kana guddina isaa hawaasa kana jijjiirama isaatiif akka hawaasni tokko jijjiiramu yoo kan feetan taate dubartii jijjiiruu dhagamtanidha. Akka manni kan kee jijjiiramu yoo kan barbaadu taate hawaasa kan kee guddaa maaliifi haadha tanteetitu si kunuunse, okay? Obboleettiin tantee deemteeti mana biraa kunuunsiti. Warri kan kee tane ati warra jettee waliin jiraatu tuni bakka biratti kunuuntee dhufti. So namni tokko yoon fi ilillii qabaate ilillii isaa tana tajaajilee kunuunsee maaliifi dubartii jechuun waan hunda bakka hunda jirti. Namaatii waliin daleedu haadha mana kan keessi wajjin jaartu haadha tantee tansii kana jaare. So dubartiin bakka hunda jirti, roolii hunda taphatti. Dubartii tana barsiisuun, dubartii kabajuun, dubartii sadarkaa guddoo kennuufiin hawaasni kabajaa qabu dura maaliin beeytanii hawaasa dubartii isaa kabaju. Hawaasa dubartii isaatiif bakka kennu. Hawaasa marii isaa keessatti, lola isaa keessatti, tola isaa keessatti, dada isaa keessatti, gadda isaa keessatti dubartiin keessa jirtu. So akkamiin nuti hawaasni kun nu kunuunsaa jira? Akkamiin dubartii ilaalaa jira? Akkamiin warri keenya nu barsiisaa jira? Kun hundinuu qabxii hundi keenya manatti tokkotti itti yaaduu qabnu, irratti dalaguu qabnu. Of course dubartiinis akka ati bakka guddoo qabdu, akka ati hawaasa kana siitu jaara akka taate ni beektaa? If jaarutti jirta. Maaliif dubartiin fakkeenyaaf hogguunii fi garaa qabdu yeroo dheertuudha mana teessa ta'a. Yeroo tantee sana akkamitti fayyadamutti jirti? Ati haadhaaf haadhummaadhaaf qopheessite maaliif shoorri ati taphattu hawaasummaa keessatti bakka bakkatti dhiirti abbaa ta'ullee garatti hin qabatu. Tan ji'a 9 garatti qabattee irratti dhukkubsattee irratti aarsaa kafaltee ilmoo tana deessu dubartiidha. Akka sanitti haadha qofaa miti ilmoo tana kunuunsuu keessatti ilmoo tana guddisuu fi hegaree isaa ijaaruu keessatti shoora guddaa tan taphattu haadha. San qofaa miti ilmaan kan kee kun sirnaan
barnoota harkachuu isaaniitii fi waan baratan akka isaan qayyabatan godhuun sirraa'i. Saniifuu Oromoon teenya maal jettee haadha laali intala fuudhii jaan. Maal jechuudha haadha laali intala fuudhii jechuun yoonii fi ati haadha gahee isii taphatte. Haadha shoora isii akka gaariitti taphatte. Maaliif ilmaan kun boru ilmaan kanaatu mana kana keessaa ilmaan xixiqqaa kanaatu guddatee ilmaan ati irratti ifaajji kanaatu boru guddatee gaaddisa maatii isaaniitiif tahanii gaaddisa hawaasa isaaniitiif tahanii. So haati jabduun haati cimtuun shoora haadhaa san gahee guddaadhani gahee gahaadhan raawwatti jechuudha. Akkasumatti gahee haadha warrummaa qabdi. Abbaa warra kan keetii saniif ati gaaddisa isaati. Abbaa warra kan keetiitiif ati kabajaa isaati. Abbaa warra kan keetii jiru tanteeti. So shoorri ati haadhummaa irratti taphattuu fi shoorri ati haadha warraa ta'uu irratti taphattuu fi shoorri ati akkasumatti ilmoo warra keessanii ta'uu irratti taphachaa jirtu shoora bakka. San qofaa miti yes ati haadha fi abbaa kan keetiif ilmoodha. So hundi keenyaa'u shoora adda addaa akka qabnu beeyne yes responsibility waan dandeenyuuf rabbiinis dubartii godhee nu uume dubartummaa keenyan boonnee dubartummaa teenya tana maximize goone hawaasa keenya waan nurraa eegu maaliif an intala haadha tiyyaati okay haadha ilmaan kiyyaati akkasumatti haadha warra abbaa warra kiyyaati akkasumatti obboleeyyan kiyyaati you see shoora adda addaatiin qaba akkasumatti intala hawaasa kanaati. So hawaasninis waan irraa fedhu qaba jechuudha. Waan gaheen hin qabu baalaansii godhuu yooniif hin dandeenye dubartummaan abaaramaa teessii jechuudha. Dubartummaan abaaramuu hin qabdu feelaritii xiyya irratti yookaan rakkina xiyyatti. Rakkina xiyya beekee rakkina xiyya cimsadhee yeroon hin qabutti fayyadamee fakkeenyaaf yeroo hedduun beeytanii baay'ee yeroo warroonni yeroo irratti taphattu hedduun nuyi dubartiidha. Maaliif teenye haasawinaa mana rifeensaa dhayne sa'a hedduudha teenye haasawinaa saahiboota keenya biratti bilbilee sa'a dheertuu haasawinaa. So hummaan nu godhaa dhufe akka nuti oomishne ilmaan oomishnuu fi hawaasa oomishnu kanarratti xiyyeeffannee akka nuti shoora keenya gaheedhan hin geggeessine nu godhaa jira obboleeyyan kiyya. Of course obboleeyyan kiyya shamarraniitiin baana warri na dhaggeeffatan shamarran qofaa miti maaliif isinis akkasumatti shoora adda addaa qabdani. So yeroo mana rifeensaa deemtee maal qabattee deemta? Yerooni fi karaa deemtu maal qabattee deemta? By the way yooni fi dubartiin teenya kitaaba hin dubbisne yooni fi dubartiin teenya dammaqina hin qaban yooni fi dubartiin teenya haadha gaarii haadha fakkeenya taatu ta'uu hin dandeenye ilmaan keenyaaf akkasumatti abbaa warra kiyyaatiif haadha warraa fakkii ta'uu yooni fi barbaannu taane barmaatilee dubartii waliigalatti mataa gadhaawwan san hambisuu kan dandeenyu qofa. Hawaasni dammaqinsa qabu hawaasni jijjiirame hawaasni guddate dubartii isaaniitu dura dammaqe. Dubartii isaaniitu dura dalage dubartii isaaniitu gahee qabdu tana hundaa'u baalaansiidhaan oofee ilmaan ayaa qabu ilmaan heegare qabu ilmaan boru ministeera ta'u ilmaan boru bulchoota biyyaa ta'uu danda'an ilmaan biyya takkaa miti ardii isaanii bareechuu danda'anii fi hoggansa guddaa tan uumuu dandeessu barataa hedduu barataa cimaa barsiisaa cimaa tan oomishuu dandeessu eenyu haadha maaliifii rabbiin oomisha kana si harka kennee jira. Abbaan warraa gunfi waa manatti si fide waan roodha si fide jechuun waan hin bilchaatin sitti fida. Waan inni fide san bareechitee midhaysitee mana isaa bareechitee fi maal goote multiply gootee kennuu fi dandeessa. By the way namni multiply godhee kennuu danda'u dubartii qofa. So dubartiin multiply godhuu kamitti dandeessi yoo kan jettan taate waan ati fidduuf waan jira ati fidduuf isaan bilcheessanii si deebisan. Firii xiqqoo ati kennituuf isaan ilmoo godhanii hawaasa kanaaf contribute godhan. Namni dubartii appreciate godhu namni dubartiidhaaf bakka guddoo kennu dubartiin waan hunda hawaasaa ta'uu isii beeketi dubartii tana bira dhaabbatee barnoota isiitiif akka barattu maaliif dubartiin hin baratiin haadhan baratiin taati. Dubartiin dalagaa hin beekne haadha dalagaa hin beekne taati. So hawaasaas deemu kana fakkii taatee fakkeenya taatee kan kunuunsuu dandeessu kan guddisuu dandeessu yoo maal taate yoo isiin fakkii san ta'uudhaaf ati qopheessite akka abbatti akka obboleessattis akka warra akka abbaa warrattis jechuudha. So waan facaafne murannaa dubartii jechuun irra facaafannaa waan facaafanne san heddummeessitee multiply gootee miliyoonaan dachaaste jaalala yoo kennitaniif jaalala multiply gootee isin kenniti. Yooni fi akkuma isin jedhe waan hin dalagamin taga kennitaniif bareechitee jiru teessan midheessiti. Saniifuu
jabaadhaa dubartoota gargaaraadhaa obboleeyyan keessan akka baratan haadha warraa keessanii akka barattu akkasumatti ilmaan keessan kan dubraa mana keessatti maal godhuu qabanii exersaayisii walqixxummaa yookaan dubartiin hawaasa kanaaf barbaachistuudha. Hirmaanni dubartiidhaa ol ka'uu qaba. Bakka dalagattis, bakka barnootattis, bakka hundattuu hawaasni dubartiin isaa hin cimin hawaasa laafaadha. Hawaasni dubartii isaa hin barsiisin hawaasa wallaalaadha. Hawaasni dubartiin isaa walqixa hirmaattee hawaasa kanaaf dalagaan dalayne yookaan hawaasa kana jaaruudhaaf walqixan baane hawaasa hir'ina qabu. Hawaasa keenya cimsuudhaaf dubartoota keenya haa barsiisnu, dubartoota keenya bakka hundattuu haa kabajnu, dubartoota keenya haa gargaarru, haa tinnisnu, ifitti amanamummaa isaanii akka dabalaniif waan adda addaa waan godhuun sirra jiraatu godhi ati obboleessa isiitis yoo taate akkasiin ifitti amanamummaa isii guddistu yoo abbaa warraatis taate yooni fi abbaas taate yooni fi hiriyaa dalagaatis hiriyaa barnootatis taate hundi keenya wal qabannee harka wal qabannee laafaa keenya cimsinee cimaa keenyas akkuma sanitti hamilee kennee fi if dura hawaasa guddatee if dura deemu hawaasa guddatee tarkaanfatu hawaasa steppii takka guddatee jaaramee fakkii ta'u rabbi nu haa godhu gaa dhaamsi kiyya irraa kana fakkaata jabaadha ifitti amanamummaa keessan dabalaadhati hawaasa keenya kana waliin haa jaarru galatooma horaa bulaa.